Hayyee, akkam jirtu? Ani Andu'aalam Gosaati. Dhimmiin har'a isin fuulduratti dhufe dhimmuma samoona kana miidiyaa irra deemaa jiru, social media irra deemaa jiru kana isa clear isiniif gochuufan dhufe. Wanti jiru maali? Dhimmuma gumaan wal qabatee jirudha. Wanti jiru maali? Ani gumaa baasuus hin qabu. Harki koos kanarraa qulqulluudha. Uummanni Oromoo akkanaa beeku kan barbaadu jechuudha. Anis gadduma hamaa keessan jira. Gadda kiyyayyuu seeraan gaddachuu hin dandeenye. Wanta natti gale kana seeraan gadda kiyya taa'ee gaddachuu hin dandeenye. Mana hidhaan ture, achii hoon bahu immoo kun waanuma hamaa keessa akkasumatti itti fufiinsaan jira. Wanti ani isiitti balleesse yookaan isii miidhee hin qabu. Wanti gumaan baasus hin jiru. Garuu jaarsoliin, abbootiin gadaa Oromoo dhugaa jirtu akka ilaaltee naa fuutu, dhugaa jirtu akka ilaaltee nu mirkaneessitu, maatii wajjin hariiroon kiyyatti fufuu qaba waan ta'eef abbootii gadaa Oromoo ergeen jira. Jaarsolii biyyaa ergeen jira. Kan inni ergee fi akka isaan anaaf yookaan nama kanan biraatiif dubbatan otoo hin taane, anis dhugaan qabaa, haadha manaa kiyyaan dhabee, dhugaa jirtu naa laalaa, dhugaa jirtu nuu ilaalaa jedhee tanan jaarsolii Oromoo, abbaa gadaa Oromoo erge. So jaarsi waan ilaale dhugaa jirtu fuudha malee kan fedhii nama dhuunfaa hin haasa'u jechuudha. Fedhii nama dhuunfaa yookaan immoo waan ani barbaadu naan haasa'u jaarsi. Dhugaa jirtu ilaalee fuudha. Dhugaa jirtu sana immoo akka jaarsi ilaalee nu murteessu, jaarsoliin waaqaa gaditti dhugaa baasuu irratti aangoos qabu. Rabbis kan jaallatu dhugaan immoo ilmoo waaqaati. Ani kanumaafan jaarsa erge. Gaanaaf qannoon hariiroo jaalalaa baay'ee gaarii qabna turre. Garuu depressionii ni qabdi turte qannoon. Depressioniin isiin qabdu tarii mana keessa oolurraa maddaa'ee jedhee waan yaadee fi hojii CRBtis, hojii entertainmentiis banee tanan itti kenni akka waliin hojjennuuf jechuudha. Ergasii ni dhaabbata jedhee yaadeen ture. Garuu itti fufinsaan irra deddeebii yaalii of ajjechaa ka gootu kan itti fufinsaan erga waan sana godhee itti kennee booddeellee itti fuuftee jechuudha. Erga itti fuuftee booddee wanti kun humna kootii olii jedhee waan yaadee fi akka rakkinni tokko mudateen abbaatti bilbilsiisee jechuudha. Abbaatti bilbilsiiseeti kana kanatu na mudate kanarra.